Jiraatan Rabbi irraa haa kaffalu. Aamiin. Shafaa'a nabiyyi hawdii nabiyyi warra argatu warra gartee obaafamu. Shafaa'a nabiyyi warra argatu Rabbi isaan haa taasisu. Aamiin. Mara muslimtoota muslimtittii wajjin Rabbi haa araaramu. Ijoollee Rabbi haa araaramu. Ilmaan isaanii kan isaan jedhan san ilmaan diinaa irratti guddatu. Ka fitnaan tokko hin dandeenye Rabbi haa Aamiin. Rabbi nu haa taasisu. Allahumma yaa Rabbi nu taasisi. Aamiin. Kan Rabbi ulfaatee waa qabatuu dadhabee akka arraba Nabi Muusaa hiiketti Rabbiin idnii Rabbiitiin arrabni isaanii haa hiiku. Aamiin. Wahlul cuqdatan min lisaanii inni jennaan diigee Fir'aawna gadhiise Rabbiin. Ka Fir'aawnaan gartee dhaabataa fi teessuma gartee dhoowwisan Nabi Muusaa jechuun dhiira faayidaa qaba. Dhageettee ilmaan nama kanaallee Rabbiin akkasitti arraba isaanii nu haa diriiru. Aamiin. Qoma isaanii qalqalloo citten taasisinii Aamiin. waan keessa buusan qabatu. Aamiin. Ka ziyaada Rabbi haa taasisu. Fitnaa jalaa Rabbi haa baasu. Aamiin. Biyya san fitnaa jira jedhanii hedduu namni ilmaan adabuu hin danda'u jedhan yoo nu dhageenye. Moo akkana la. Yoo ati gartee xiqqoo ilmaan hin adabayetti karaa biraan lakkaawanii si harkaa fuudhanii akka isiin diinaa keessaa baatu warra godhu jira. Abboon akkas diinaa keessaa nama baasuuf nama gamu sun innuu haa islaamu iznii Rabbii. Aamiin. Innuu islaamummaatti haa deemu. Aamiin. Du'aata haa ta'u. Aamiin. Ilmaan sun ilmaan fitnaan hin dandeenye. Aamiin. Ilmaan khayrii. Aamiin. Gammachuu ila haadha abbaa. Aamiin. Muslimtoonni illee achi duubaan itti gammadan. Aamiin. Rabbi nu haa taasisu. Aamiin. Haadha abbaa kanaa Rabbi kadhattee guyyaa qiyaamaa darajaa dheertuu ittiin argatanii yaa Rabbi darajaa ta'an dalagaan teennaa ganan geettu maaliin arganne jedhanii ajabanii ijoollee teessantu isin duubatti araarama isinii barbaade saniin argattan ka Rabbi jedhanii Rabbi haa taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi nu taasisu. Aamiin. Yaa Rabbi nu taasisu. Aamiin. Warra gartee fi khayrii kana asaase waan kana inni ijaarree gaaddisa wanni kun gaaddisa diinaati yoo Rabbi fedhe. Gaaddisa guyyaa qiyaamaa Rabbi isaanii haa Aamiin. Yawma laa dhilla illaa dhilluhu. Aamiin. Guyyaa gartee gaaddisa Rabbii kenna malee gaaddisni tokko hin jirre. Aamiin. Ta ikhlaasaa taate gaaddisa isaanii haa taatu. Aamiin. Kullu imri'in tahta dhilli sadaqatihi hattaa yufsala bayna annaas. Namuu gaaddisa sadaqaa isaa jala dhaabata jedhan haga fariiqun fil janna wa fariiqun fis sa'iir Rabbi godhutti. Akkasii gaaddisa isaanii taatu Rabbi nu haa taatu. Aamiin. Rabbi nu haa taatu. Aamiin. Illee nama faayidaa qabu. Namni gartee nama Rabbiin nu jetti keessa kenna Rabbiin dhiira. Nama faayidaa qabu, nama taqwaa qabu Rabbi nu haa taasisu. Ummata ilmiin itti godhu, ka zamana gabaabaatti gartee fanni Rabbitti dhiyeessitu hunda walitti qabatu Rabbi nu haa taasisu. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Saatti waan dabalataan qabdan.